Gaaf tokko namaatu bira sheekha bira, sheekh muftii, gaafa muftii kaan TikTokii gaafa dura banate, mucaan kiristaanaa takka gartee akka tasaa qullaa itti ol seente irraa gadi qabatee itti haasawu. Si jibbuufi miti, qaama Rabbi si barreeche, uffata kana naa uffadhu akkana jedhi gorsee yeruma sana muciyyoon gorsee isaarraa wallaahi wabillaahi shahaadaa qabatte yeroo duraatiif. Jara keenya, nama faranjiiti. Wallaahi ee akkanuma bareedda, way hudduu tee, way dabbaa kee akkana jechuu jirtan. Qaama saalaa ka asirra fiduus dhiira, jara keenya. Wallaahi sanuu ijoollee fokkottuu kutaa afurii tana dadhabne. Yaa ustaaddan, kutaa Arsiidha, kutaa Harargeedha, kutaa Jimmaatii fi kutaa Walloo, ijoolluma kutaa kanaa dadhabne. Jara keenya, maqaa nu balleeysan. Islaamummaan hin baddu. Ganda keenya maqaa balleeysaa jiran. Qaama saalaa dakalta, achumaan seente, achumaan baate. Dubartiin foon san numa qabdi, dhiirrinis numa qaba. Dhiirti akkami jawwaala qaama saalaa haadha ofii keessaan bee akkami achi keessa kaayyata? Qaama saalaan na bira jira koottaa jedhee nama kumarratti baasa. Obboleettii ta'e akkami akkas goota? Hin dogoggora ilmi namaa. Nama gartee qaawoo ofii kan hanqa balbala manaa hin argine kan namaa hanqa lilmoo arga jette Oromoon. Kuni fokkisaadha jarana. Jarana, hin sirrooyte jennee abdanna. Ramadaana kana keessa hin sirraawa namni, shayxaanni hin hidhama. Idaa dakhala Ramadaana, yoo Ramadaanni seene jedha Rasuli sallallahu alaihi wasallam, balbalti jannataa saddeettan hin banamti, balbalti jahannam torban hin cufamti, shayxaanilleen keessa hin hidhamti jedha Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Gartee halkanuma kana keessa Rabbiin guyyaa hunda gartee utaqaa'u minannaar godha jedhani. Warra utaqaa'u minannaar tahuu ati wallaahi Ramadaana dhaqqabachuuf gartee Rabbi callaatu beeka. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka innaa kunnaa munziriin fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim amran min indinaa innaa kunnaa faa'iliina jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin hin dabarse. Eenyu Abu Muaz Mubaarak Ramadaana kute Ustaad Faraanin dabalate ni dhaqqabattanii Ramadaana bara hijiraa ka gortee torbaan kana seenu kana ni dhaqqabattan moon dhaqqabattanii, Rabbi callaatu beeka. Allahumma ballignaa shahra Ramadaana bil amni wal iimaan jennee Rabbiin kadhachuu qabna. Allahumma waffiqnaa Ramadaana, garte ija'alnaa fiihi min assaa'imiina wa min alqaa'imiina wa min al gartee maqbuuliina laa min almaghduubi alayhim waladdaalliin jennee arra kadhachuu qabna jirana. Uffata sirraan barbaaddu Ramadaanni. Mana tolchuu qalama sirraan barbaaddu. Wallahi sirra TikTokii sirraan barbaaddu. Qalbii tee qulqulluu. Attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lah. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuha wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibaadi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaa tawbaa namarraa fuudha. Gama Rabbii tawbaa deebi'a. Qul yaa ibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jedha. Yoo TikTok irraa tawbaa jechuun viidiyoo duraanii dubartii wajji daangaa tarkaanfatte, arrabsoo ganda namaa qullaa hayxe tawbatte, yookaan profile kan kee maal jettaniin gartee yaani private irra keessa yoo goote, kuni tawbaa miti. Gartee adurreen jedhan, adurreen hajjii marraa mileenoo gootus hin amanamtuu jedhe hantuunni. Akkas isinis hin amanamtan, waan duraanii ittuma deebitan. Rabbiin hin gabbarra malee, Rabbi gabbarra malee baatii Ramadaanaa hin gabbarru. Rasuli sallallahu alaihi wasallam ji'a yeroo argu bar gartee saabaasaa gammachiisee yeroo itti simatan, Rabbii wa rabbuka Allah, yaa ji'a, Rabbiin kan keetis Rabbii kan kooti, sin gabbaru, Rabbii si fide kanan gabbara jedhan. Isin Ramadaana gabbaruu deemtan, saambusa gabbaruu deemtan, social media gabbaruu deemtan. Kan gitaara caffaruus hin fannisa, ustaada hin fannisa, artistiinis sirbasaa hin fannisa, kan nama arrabsuus baatii Ramadaanaati tsoom ነው, tsoom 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 jedha. Baatii Ramadaanaati ee, baatii Ramadaanaati. Baatiin har'aa ta'e eenyuti? Ta Rabbiitiimi. Baatiin Shacbaan tan eenyuti? Dulhijjaan, Dulqiidaan, baatiin hundi ta eenyuti? Inna iddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma khalaqa samaawaati wal ardi minhaa arba'atun hurum kan Rabbiin jedhee Suuratu Tawbaa keessatti dubbatu, ji'oottan 12 Rabbi biratti kan beekamtu ji'a Rabbiiti hundi. Ati kan Rabbiiti, anis kan Rabbiiti. Maal jedhan jedhan asirratti isinirraa gabaabsuudhaaf, gartee idaa ahbabta almaala falaa tansa lisaab jedhan. Yoo qabeenyumaa fi social mediuma kana jaalatte, qabeenya jaalatte, herreegaa boodaan dhufa. Umrii tee tanaas guyyaa tokko irraa si gaafataa beeki. Wa idaa ahbabta alqusuura falaa tansa alqubuur, yoo kan qabrii gartee kan gamoo jaalattu taate, fooqii jaalattu taate, hin dagatin guyyaa tokko mana qabriidha kan jedhamutu jira, jara keenya. Wa idaa ahbabta alkhaaliqa falaa tansa alkhaaliq jedhan. Yoo gartee uumama kana, social media gartee zuyina linnaasi kana, waan Rabbiin godhe kana, ziinatul hayaati dunyaa, innamaa mathalul hayaati dunyaa kamaa in anzalnaahu min assamaa'i kana hunda yoo kan laaltu taate, Rabbii waan san fide laalaa, jara keenya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa. Ee, Rabbii keessan hin dagatina. Nasullaha fanasiyom. Gaafa Rabbi social media irra dagattan isin dagata. Gaafa Rabbii kee beeki jedhanii bar Rasuulli. Rabbii kan kee gartee gammachuu keessatti illee isa beeki, gartee qananii keessatti illee beeki, gaafa rakkatte, gaafa miskiinummaa si beeka jedhan. Nuti gaafuma gartee leenci gartee gaafa quufe jedhan, gartee gaafa quufe naman tuqu, gaafa beelaa nama tuqa. Ilmi namaa gaafa quufe gartee nama tuqa. Jara keenya, carraa Rabbi sii kan namni 5500n irra jirtan, wallahi isin keessaa kan gartee baatii tana keessa deemuu addunyaarraa hin dhabamu, kan torbaan tokko hafee deemuu hin dhabamu, kan guyyaa tokko hafee deemuu hin dhabamu, kan sa'an takka haftee deemuu hin dhabamu. Ni duutan, dhufuuf ta'a. Wallahi nama Ramadaanan dhaqabannee jira beekadha. Hin argita, maxxansaa jira, maxxansaa turrellee. Ramadaana ijoollee waliin salaan, nama waliin salaanne sadi gaggeessine. Ramadaana waliin salaannee, waliin soomannee, waliin furree, itikaaf waliin teenye, wallahi duuda addunyaarra hin jiran jarana. Warra isinirra waa beeku, qabeenya qabu, maatii qabu bar jara keenya. Famousoota bara akkuma keessaniititti meeqaa awwaaltan jara keenya? Nama meeqaa social media irratti du'e jara keenya? Wallahi nama meeqaa du'e hin dhaqqabatu. Gariin Islaamummaa fudhatee Ramadaana dhaqqaba, gariin kafaree addunyaa kanarraa deema. Jara keenya, gartee hin beeytan waan irratti deemtan addunyaa tanarra. Al'amru bil khaatimi. Social media kanarra waan isin dalaydan guyyaa qiyaamaadhaa gaabbii malee sirratti hin taatu. Saahiba hin taane follow gootee, nama hin taane follow gootee, nama hin taane hordoftee, nama hin taane gartee share gootee, guyyaa sana gaabbii malee sirratti hin taatu. Guyyaa qiyaamaadhaa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa gartee fuula isaa dura dhuftu maal jechuuf deemta? Rasuli sallallahu alaihi wasallam, saahiba follow gootan filadha, hiriyyaa follow gootan, nama jala deemtan filadha. Arrajulu alaa diini khaliili falyanzuru ilaa man yukhaalilu jedhan. Nama saahiba gootan laalladha, garee jala deemtan laalladha jedhan. Guyyaa qiyaamaadha Quraana keessatti, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Wayin gartee osoon Abu Muwaaz hordofuu baadhe, way Faraan hordofuu baadhe, way Mubee mana isaa osoo hordofuu baadhe, wallahi gartee lam attakhidh fulana maqaa moggaasee barge. Jara keenya, guyyaa san sirraa hin baatu sheenaan. Guyyaa san jara keenya, guyyaa gaabbii asirraa deemuu, guyyaa deemtuu sheenaan si qabatte. Qaala rabbirji'uun, yaa Rabbi na deebisi jedha malaayikaan. La'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu. Viidiyoon maxxanseen kaasa, abaluun arrabseen jaa. Laa, kallaa, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Kuni jechuma namni gartee firraa gaafa qabame jedhu jara keenya. Ee, namni gartee lubbu qab shurxaan qabus ni booyaa miti? Gaafa galaanni fuudhe homacha qaqqabata. Guyyaa malaayikaan si qabde gartee hin deebitu. Gartee guyyaa qiyaamaa gartee san durattu addunyuma tanarrattu waywaachuuf teessa. Wallahi inda sakaraatul mawtitti waywaachuudhaaf teessa, gartee na deebisi jettee. Hattaa izaa jaa ahdakumul mawtu qaala rabbirji'uun. Guyyaa tokkoon keessan duutitti dhufte na deebisi jechuuf ta'a, hin deebitan. Wa haraamun alaa qaryatin ahlakna annahum laa yarji'uun jedhe. Eega gartee duutitti dhufte namni asirraa addunyaa irratti deebi'e takka hin jiru, hin deebu ilaa guyyaa qiyaamaa malee. Namni deebi'e takka hin jiru, namni du'e addunyaa irratti hin deebu. Jara keenya, toobbadhaa, gartee du'a tanaafis qophaa'a. Wallahi ni duutan. Kullu man alayhaa faan, kullu shay'in haalikun illaa wajha, kullu nafsin daa'iqatul mawti, innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Nabiyyichaanillee hin deemtan osoo addunyaa kanarra kan kutan turan taate nabi.